Abbaa fedhe shuumee, abbaa fedhe shaaruu, gooftaa cabsee ka'ee okkoluu gargaaru, ni arga hunda waan makhluuqnitti jiru. Jaara karaa haqqii irratti wal gargaaru, kan baaxila diigee haqqii gad ijaaru, ammas ni beeka kan jallina irra jiru. Jaara haqqii diigee baaxila ijaaru, ijumaan ilaalaa hin jarjaru naaru. Namanni qajeelchee eenyutu jijjiiru? Namanni jallises kan qajeelchu hin jiru. Aliimuun qadiiru. فسبحان الله على نبيك خير خلق الله. السلام عليكم يا أمة طه. Rabbiin keenya gaaf tokko muraadaan nu gahaa, garaadhaan kadhannaan inni nuuf dhagaa, inni nu haa taasisu sami'an waxaahaa. Seela sumtinni hin taasifne maaltu ta'a? Yaa ikhwata limaame, waan haa dhagaa, waan Rabbiin kun alaafee sirraa naasaa ofirraa dubbachuun sila seessaa tahaa. Mee har'a waa'ee obbolummaan haasa.